Ashama harka-fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii Mastuu Tuultaa kan hundi keessanuu paastaa yookiin maakaroona waliin hojjenna. Maakaroona kana caccabsee jira. Bishaan illee asitti dafifachaa jira jechuudha. Akkanatti ittiin godhanna. Itti godhannee raawwanne. Kana bishaanini akkanatti waliin qixxeeffannaa. Yeroo inni bilchaate immoo shunkurtii qopheeffadhee jira jechuudha. Maakaroona wajjin hojjetama. Kunis maakaroonichi illee bilchaatee jira. Kana bishaan isaa ibsa haxaffatuun tuqatee foon kun immoo foon daakamaadha. Firii keessa ture sila ta'eetu akkanatti ni dhiisna jechuudha. Hageenya guutuutti akkanatti ni dhiisna. Kunis nuuf bilchaatee jira. Misfeeyyi kanarratti akkanatti gadi ni goona. Akkanatti gadi goonee raawwanne bishaan qorraa kanatti ittiin goona jechuudha. Biyya kuna kana affeellanne booda hoggaa foonichi nuuf bilchaatee raawwate finnee itti goona jechuudha. Amma sinii kanarratti godhee jira. Wantoonni isa barbaachisu kuni sababa bahaaraatiidha. Sababa bahaaraatiitti goone rasaan bahar aswaadidha. Rasaan bahar abiyaati akkanatti itti nasannasne soogiddas goshi itti nasannasna waliin akkanatti keenya jechuudha. Egaa akkanatti kanneen akkanatti namni harka takkaan hojjetu beektuu rakkoodha. Akkanatti goonee raawwanne asitti dammoo foon keenya bilcheeffannee jirra jechuudha. Asitti dammoo bishaan isaa saalsaa bishaan qopheeffamee jira jechuudha. Amma foon kana itti goona jechuudha. Itti goonee raawwanne foon kanaa fi kana waliin geenyee daqiiqaa muraasa firmii keessatti ni dhiifna. Aga inni xiqqoo shii'ee waan nu jedhutti kunuuti ilaalaa amma akkanatti waliin geenyee jirra. Firmii keessatti daqiiqaa muraasaaf hin dhiifna. Aga bishaan kunis dafutti jechuudha. Dhiisnee raawwanne booda bishaan keenya itti godhanna jechuudha. Kunuuti xiqqooshii abiddarra godhee ta'u jedhee jira. Amma wanni isa barbaachisu bishaan itti godha jechuudha. Kunuuti bishaan isaa itti godhee jira jechuudha. Siniin jedha akkanatti hojjetamaa nyaanni maakaroonaa foon wajjin siniin jedha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabajaa hunduma keessaniifuu. Yaa nyaannus immoo siniin jechaatuma siniin jedha uummata qashte.